aadaa koo qulqulluu. Aadaan keenya qulqulluudha qulqulluu akkaananii gargar nu fageessanii dirqiidhaan awwaalanii ta'ii waaqaatiin as geette jilbaaf qoorarraan cabdee arraba lugaamamtee haqa dubbii dadhabdee aadaan koo hin duune bonaaf nurraa collogdee kunoo har'a mul'atte baddaaf gammoojjii labdee. kutaa Oromiyaatti waltajjiirraa lallabdee anaa dhufu aadaa koo kan kalee nurraa badde lafa jalatti riphxee kaataa akka coqorsaa dhiigaaf lafee gootota attu kunuunsee si magarsa faarfamtuu yeroo hundaa akka marga siddisaa mataa sirraa muranuu du'aa keettu lalisa addunyaatti guddattee birriftee akka risaa jibbitoonni kee durii gareen mataa naqarsaa guddinnaaf miidhagni kee hedduu isaan rakkisa milkii kee arguun mataa isa naannessa warri kalee si miidhe rifatee uffannisa. Sinfaarsa aadaa koo aadaan tama faarsanii du'uu diddeefi malee boollasiif karoorsanii gurra keessi duuchanii ija keessi jaamsanii itti hayaadu sammuuni haa baadhatu garaani gariisiif jecha gubanii akka muka qoraanii hunda hin dubbannu ka garaa keessa jiru dhiigatu itite malee foon hin seeyinaatiru waan ciicoo gurraatti isa booruu jiru ijatu bade malee boolli ijaa hin baddu garuu dhalee jabbiin guddisu loon falfalaa hin horu. kan saanii ni faarsuu kaa'uudhaaf samii gubbaa si immoo awwaaluuf kaatu cabsanii gara jilbaa aadaa koo anaa galuu wareega waggaa dhibbaa hin taatuun tahuu diddee ni taatiin kunoo taate aadaan tee dhokatte mul'atte ifa baate. anaa dhufu aadaa koo ta dhoksaan gola turte kaayoof galma keetirraa ati yoom abdii murte hawwiin koo si arguudha dachaa mul'attee oromiyaatti dhalattee addunyaa waliin geettee kunuunsitee hardhaan eegde faayyi oromoo deette lubbuu gootaa siif baate way fixxaaree dandeettee garii kophaa kitimtee kaanis jumlaan ajjeeftee leencatu aadaa bineensatu okkola warri aadaan tole waan hundaan offola dugda gala jennee ija hamtuu jala hawaasni oromoo hedduu namatti tola. bakka horiin hin oolle kobootan barbaadanii jedhanii dubbatu abboonni duraanii warra caccabsaa nyaatu warra marqaa afaannanii aadaa isaanii leellisu sabni walii galanii horaa dagaagaa umriidhaanis dheeradha ilmaa ilmoo teessan waan badaarraa seeradha kan qajeele jabeessaa kan jallate gorsaa akka ofiin daganne aadaa isaa barsiisa. kalee fi hardhallee warra garbuuf xaafii gaarii jajjabeessuun homaan qabu gaafii aadaa saba bal'aa ulfina kennaafi waan jedhu qabaa jadinaan jettuure waan aadaa dubbachuuf xinnoo yoo bade kurre oromoon dureessaa warra loon buburre yoon isiniif hime nyaata aadaatirraa itittuu fi marqaa shakakaaf micciirraa gaaf tokko dhandhamnaan sitti taadharraa barreessaan soofiyaan shaalee dulleeti qopheessaan jibriil huseeni.